Cinqii abbaa keetiin dadhabe numan deema. Hangarraa isiniif jeetiin saree ta'e biyyaaf jiraadhaa jeetiin dadhabe. Qoba nyaachaa deeraa seenaa deeme. Yaada ammaan biyya fuddaa irraa qabi rabbisu baadhu. Kan jiru keenya gaarii argise. Ijoolleen kiyya ammaan tana mucaan fardoota gaarii san dalaguu jira. Ollaayina kana lafatti gannaabuu jeetuman lafa warratti gannaabuu jeetun ollaayina kanarraa yaaboo meettiin. Bismillaahi yaa abbaa sultaan kiyyaatti waa dabde waa cabxee osuma lubbuun jirtu aboo fardamaa buusii sinjee baa irraa fardi bilisaa kiisin baana hagaafa kaan wajjin biilolee diina biyya teenya irraa deebisee barri beekaame aboo akkasiin sinjeeti buusii eeboo dandeeta akkanatti wanti taate namas qabiiti qophaa'ii sinjee harree biyyee fi abbaatu eeggataa dhageenya baluudhaan bismillaahi lafaa ka'e humna Injilin jedhan ammaan tana hunuudha lamma eeboo xiyyees fanniseetiin jira. Fardi gaafas ittiin lollus amma hunoo gaarii harkisu jira. Biyyatti nagamaa mitiifi nagaa qabdiifin taa'ati maaluma mana fette mana biyyatti. Sabbaa maaluma taate onnee gaafa adawaasan eessa keesse jeenummaa keexaana san eessa keesse osoo ati jirtu akkamitti biyyi teenya saamanti osoo ati jirtu biyyi teenya akkamitti diinaan mo'amti ka'e onnee gaafa adawaasan deebisi ka'e eeboo ta'e ka'e gaachana ka'e qabadhu ka'e farda ka'e abbaa Mahammad akkamitti ta'uun qabuun gonkom ta'uun qabuun. Nuti nageenyi keenya akkuma itti fuulatti jiraabar way biyya tana isin maaliif waan miidiyaa kana lallaatan wanni lafumatti gaarii nuti nagaa qabnu. Yaaboo basuutaan an jabaadhaati adis jabaadhu an deemeetiin eeboo tiyyas qarachuufin deemafattee hiyyas ni jira. Ijoolleen ammaatun akkuma lallaafattee walleenuu midhaan madaabaraadhaan oomishama kana nyaattiifin saabitti duraan deemaa guddannee ni beektaane amma yuufaasiin sinjee gaachana biyyaan fadhii irraa buusani biyyaa fi lafa abbaa ta'e galaan dhageenya boo bismillaahi hin ta'u je deen achiin neegi mana abbaa biraamsan hin neegi nin asbaas nee nyaata san asbaas hute nyaata. Allah kuno nyaadhamega osoo isaa wajjin nyaatte mee maal qaba osoo wajjin kutatte hanga qabu mee maal qaba qobummaan kee kana siffidega ofii ta'uun kee kana siffidega biyyaaf yaadi namaaf yaadi maa wajjin hin kutatin kunoo nyaadhamtega adurreen na duubaa seentee deeraa nyaattega annuma nyaadhame way ilmaan kiyya annuma nyaadhame. Sanas na orgasiifi jira. Namicho maataati ofii yaadin namaaf yaadi gurbaan dheefa nyaanni kun achi kaayinaan jettu nyaattee gaa durreen dhufte way ilmaan kiyya way biyyaaf yaadi ofii keetiif hin jiraatin mataa keetiif hin jiraatin biyya guutuuf yaadi biyyaaf yoo yaadde mataan kee ni jiraata ofii qofa hin lalisin nama lalisuu yaadi saayiba kee akkamitti waachi kaatta garaan sirraa fuudheetum. Bari dubbuun isin hin galle malee wantiidha bara hattootiyya meetas gabbaa'e. Reediyoon dhageeffanne ati FM hin dhageeffanne. Maaluma jaa ifeemmi san qophaa nyaadhaa jaa ifeemmi san naaf himimee waanuma isaatu. Misooma keessanii jabaadhaa jaa. Misooma jabaatuun deeraa seenanii nyaatuudha. Misooma jabaatuun qobummaa fiiguudha. Ofumaa mana ijaarratuudha. Ofumaa makiinaa bitatuudha. Osoo hawaasni lafa deemu, osoo hawaasni sharaa jala galu, osoo hawaasni godaanaan qorra keessa galu, ofiin jiraachuudha. Misoomuma jedhamu sanuu naaf ibsimee waan isaa. Nuti laal amma beekee amma mirga qabnaan eega fayyisen jiru saniifuu nuti mana keenya keessa nagaa uumuu beekti. Yaa'oo dhaloota qubeen barsiisin waan akkanaa maaluma taate isaa abbaa Mahammad gaafa san jabuma turtee bara biyyaaf yaadaa turte dhiiroo maaluma taate garagalteetis akkuma biyyaa. Abba narraa dhoo mijoota takkara lama sitti maddeemi laal anaa goota biyyaa ishee gatiisa kana
Isin ammoo goota ollaanaa naan jette. Narraa dhawwe. Baasii jette. Wallahi billahi baba waan takkan jennee na hajibaa bala. Maal jettee silaaf isiin jette. Bar goota feesbuukaa ollaanaa naan jette. Si'atuu kun lafuma gannaa bulchee isa jedhamne lafa ollaayee gubbirraa maal goota lafuma gannaa bu'aa ilmarii warii. Ani waluma bu'aa mana keessaa alaanis waliin bu'an mana keessaanis waliin bu'an akkami waliif galuu danda'an ilmaanuma nan dhale hoggaa waliif galuu dadhabe mee maaliin ta'a an dadhabe cinquma abbaa maammatu yoon deeme haadhan qaba harmeen irraa dhaladheetti biyyaaf jiraa dhugee isin dadhabe an deemuu kiyya heehuna. Ummaa hojju. Ummaa qabee abbaan qaba. Ummii hattu. Cinqii abbaa keetiin dadhabe numan deema hangarraa isin jeetiin saree ta'e biyyaaf jiraadhaa yeetiin dadhabe qoba nyaachaa deeraa seenaa deeme. Yaa baba ammaan biyya fuddaa irraa eegabe rabbisu baadhu. Ummaan teessan deemteega isinis karaa ummaa teessanii deema anis karaa ummaa tiyyaatiin firraa deema. Ummaa hattu baba gara ummaa isaa kutee. Inni isin kutee yaa ilmaa kiyya koottaa hin jechaana maaliin qabaree isinumaa jeetiin saree ta'a arallee mee naa gatattaa mee tattaa. Ni galte. Deebee. Maali bismillah nama keessanii maaltu cabu abbaa sultaan ta'a nagaa maali amma masbiraan deemne bismillah maaltu dhalate. Nagaan jeemanna hanya nagaa awar xiqquma ijoollee xixiqqoo sanaan gurgurleedha nuu miti ijoollee xixiqqoo sana. Akkasuma yaa boonee du'aa walii goona biyyi teenya nagaa. Gurri anaan hundaa'in babbama dhuftee abbaa biraa. Yaa boo nageenyi kun gaariidha. Yoo nageenyi jiraatee misooma kanas misoomani. Biyya teenyas nageenyaan gadhaabuuti. Nuufis haa misoomsu maatiif waati alaa manaan maatii isaan. Nagaan waa godhuti nagaa jaame nagaa aamin jaa kaaboo jedhan nagaa biyya teenya nagaa maatiin nagaa alaa manaan maatii waati sa'a namaan. Nagaa boo nageenyi isin biraan dhabminiiti nagaa fi buruun dhabinaadhaaf akka walitti dhiyeeffataniiti. Xiqqishan nufi isin dhabuudha taati mana jaalatti jasaan baanes naa godhu. Akkasiin way kamana keenyaa nu dhiibee nuti waamolaalinaa santu wal mulchiisu jira. Sanifirraa dhiisaa jimme. Baree rakkoodha gis takka takka. Beeta muummichi namni gartee hawaasa jilbiifatee yaa'uu keessa hoggaa dhaqe. Dhaabbattee ol ka'uu ni deemaa itti himuudhaaf wajjin jilbifattee itti himuu gaariidha jedhanii beektaa gurraan qixxaattee akkasitti rakkachuu jira aban silaa muummichi ministeeraa keenyaa qaataa akka Ameerikaa baanee nu godhee barbo. Yoo sirrii barnooti. Bakka haame gaachana fannoo rabuuf naa haati haanu haasa hayyeeyye. Galatooma.